Ruutan dubbadha jettee na fiddee dhuftee waan dubbachuu qabdu dubbadhu jennaan ana miti obboleessa kiyyatu sitti dubbata jennaan maaliif jettee Ruutaan Meeriidhaan hin beektu. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jechaa egaa dhufaniitoo jiru jechuudhaan viidiyoo kana baay'ee eegaan ture fuudhaniitoo bu'anii turan jechuudha. Maal gochuuf jedhee namoonni baay'een illee shakkaa turan yooma wanti isaan godhan hin jiru gaaffiidhuma gaafatan fakkaata gaa'ee meerruuf እንግዲህ አትላንታ አንተም ብታወራት ምን ትሆናለህ? ሩታ ምን እየሆነች እንዳለች አንተ ብታወራ ምን ትሆናለህ? በስነ ስርዓት እያወራች ነበር። ሲጀምር በሰላም እያወራችኝ አልነበረ? በስነ ስርዓት እያወራች ነበር። ስማውን ሜሪ የዋሶፍሲፍቴ ማልታታ ጀናኒ akkamitti nana asoofsiisaa wanta ishiin ta'aa turte in argine gaafa inni jedhuun seeraan sitti haasawaa turte jetteen jechuudha. የማይሆን አንጓጠጥ ስታንጓጥጣት ነው በቃ። አይ አሁን የወጣንበት ምክንያት ዋነኛው ነገር ሲጀመር ክርክር ስላልፈለግን ነው። ለማውራት ይችላል አይደለም? እኔ ሩታዬ እኔ ነገሩ ወደ ጠብ እየሄደ ስለሆነ ነው ያላችሁበት ነገር እኔ አላውቅም። ገብቶሻል? እኔ ግን ክርክር አይመቸኝም በመጀመሪያ ደረጃ። እኔም ባህሪን ታውቂያለሽ። ጭቅጭቅ ክርክር እኔ አልወድም። ገብቶሻል አይደለም? እዛ ቦታ ላይ ግን ልንደማመጥ አልቻልንም። አንቺ ከነሱ ጋር በስነ ስርዓት ተረጋግተው ቁጭ ብለው ቢያወሩ እንደ ትልቅ ሰው እኮ ምንም ችግር አለበት። Wantichi gara lolaatti waan deemaa jirudhaa fi kan nuti dhufnee jira jechuudha. Abiraamii odeefis immoo haasa'uu hin dandeenyedha kan inni jedhu. Ani ciqiciqii hin barbaadu, sifaanas walitti bu'uu hin barbaadu. Gaafa egaa ishiidhaan jedhu ishiinis ani hin fedhu ciqiciqii jettee jechuudha. Gabaabsinee keessaa dubbanne jechuudha. Guutuusaa Abiraam biratti ni argitu sagalee jalaan galuuf immoo dhiifama isiniin jechuu jaaladha. Ala taa'ee akkan hojii hojjedhu ni beektu jechuudha. Egaa aadaadha bookeenna nyaachaan hojjedha waan ta'eef taap naa godha isiniin jechuu jaaladha. Innaa dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko nama ni ta'a. Garuu waaqayyoomti isaan gargaaru malee ለከተው መብትሽ ነው። አንቺ የራሱ ህይወት እንደጀመረ ሁሉ አንቺም የራስሽ ህይወት አለሽ። ግን ማለት ነው ብዙ ምን አቀርጥ ሁሉ ጊዜ ቤት ውስጥ ሰው ሲኖርና ወይም ደግሞ ልጅ ምናምን ሁሌ ምክንያቶች ናቸው። ቤቴ ላይ ሰው መጣብኝ እያለው ሁሌ ምክንያት እየተፈጠረ ይረብሽኝና እኮ አሁን በቃ እሱ አይረብሽሽ። ቤትሽ እንዳልመጣ ከፈለግሽ እኔ አልመጣም። በቃ ውጭ አገናኝ። እኔ ችግር የለውም። እኔ ቤት ሱስ የለብኝም። እኔ ችግር የለውም። ገባሽ? ቤቴ ፈጣሪ ነው። እኔ የትኛውም ቦታ ሆኜ መኖርም ማደርም ምንም ማድረግ የምችል ሰው ነኝ። እኔ ችግር የለብኝም። ገባሽ? የቤት ችግር የዕቃ ችግር ነገር inni isaa jireenya mataa isaatii akkuma eegalee atis jireenya mataa keetii eegaluu hin dandeessa jennaan eeyyuu garuu gaafa nama tokko mana keessatti argeedha jennaan ani rakkoo manaa hin qabu mucaa alatti natti agarsiisuu hin dandeessadha kanii egaa inni jechaanii jiru jechuudha. Kan inni barbaadaa jiru tokkoof tokko mucaa isaati jechuudha. Mucaa isaa immoo dirqama jechuudha. Arguun eenyuyyuu jechuudha dhowwuu hin danda'u waanta ta'eefi akkasumas immoo maalidha kanatti mana keessatti taasisaa jirtu isaan si faana jiraachuun isaanii gammachuu siifee laataayii sitti tolaayee jennaanii anamaa tokkoyyuu natti dhagahamaadha hin jiru jette jechuudha. Egaa an akka kiyyatti jechuudha daanii baay'ee sodaadheetoo jira. Angana kan hin jedhamne jechuudha. Maaliif yoo jettaniitu ta'e waan baay'ee taasisaa tureera jireenya Ruutaa keessatti waanta ta'eefi innaasa kana siniin jechuun jaaladha. Maaluma yerraayyuu of duuba hin deebi'u. Maaluma irraayyuu jechuudha guddaa ta'ee jaarsa ta'ee xiqqaa ta'eedhaayi Oma tokko wanti kabaja jedhamu jechuudha. Daanii keessa tokkollee waan hin jirreef jechuudha. Ilaala Meeriinis achi luqqeettu shi gangalchiti malee osoo nama yaada qabaatteetti ta'ee tokkoof amanantala kanaatti hin galtu turte. Maaliif akka natsaaninnatii barbaaddu kan osoo yaadde jechuudha. Mana ishii keessatti akka barbaaddeetti fataa jechuu barbaaddi. Inna dammo kuni ona daanii fi Ruutaan humame walirraan qabani waanuma tokko beekinati isa jedhamu kun akkasumatti dhaan isa wanni jedhamudha malee waggaa tokkoof immoo badee ture jechuudha. Amma immoo deebi'ee ture. Garuu sana dura argitaniitti wanta ta'aa ture jechuudha. Isiniif aaraa miti jechuudha. እና የለብኝም እኔ እና ሜሮንም የለባቸውም ግን ሲጀመር ምን አይነት ጊዜ ነው የመጣው? አሁን ሰዓት እንዴት ታላቅ እንኳን የማይከበርበት ጊዜ አሁን እነዚህ እኛን አቆማችሁ ለምንድን ነው የምትከራከሩት? በቃ ማለት ሀሳቡን በቃ ማለት እስከዛሬ ድረስ መናገር ባለብኝ ልክ ተናግሬያለሁ። አሁን ግን
አይደለም እሱን ነገር መስመርና አግባብ ይገባል። ሲጀምር ለራስሽም እኮ ሩታ እኔ እንደ ሴት አሁን ስነግርሽ ማለት ነው እውነቴን ነው። አሁን እነሱ ገብተው እንደዚህ መሆናቸው በራሱ እኮ ደስታን አይሰጥሽም። እውነት ለመናገር ታዩ እሱን ታዩና ማለት ነው አንቺ ህይወትሽ መኖር ካለብሽ መብትሽን የፈለግሽውን ህይወት እኮ ኑሪ። ግን የሆነ ጭንቀት የሚዘራብሽ ወይ ደግሞ ደስታን የማይሰጥሽ ሰው ተሰብስቦ እኮ ለአንቺም እኮ ሰላም አይደለም። እኔ ለመናገር የሚረበሽኝ ነገር ከተመችሽ dhugaa dubbachuuf jechuudha baay'ee shijjee qeera nan jeedne waanuma tokko yette gaafa nama kana ol galchite ennaani si'ifiyyuu natsaaninnati siin kennu ennaa waan rabbashe tokko qabu gaafa isaan dhufanii argitaniitu gaafa isaanii manatti sibiratti hin gallaa namni kamiyyuu sibira dhufuu hin qabu gaafa isaan jedhanii haasofsiisanii maal akka isheen taate jechuudha dhugaa dubbachuuf dirqamsiisaniiti malee ruuttaan gaafa sana feetee miti jechuudha erga siyyimmoo akkas goona dhaniini sammuu ishii guutanii amansiisanii jechuudha sinii galteetti mitire silaa ruuttaan tuqiini jettanii akkamittiidhaan nama immoo tuquutiisu mee namni mee yaada ta'etti kennachuu hin dhiisu umaa gochuun hin danda'u. ችግር የለም ግን ብቻ ሲመጣ ውዥንብር እንዲፈጠር ወይ ደግሞ ልጄን ሲል እንዲህ ተብሎ የሚፈጠር ነገር አስቁሚ። በቃ አንቺ ሰላም ይሁን ልጃችሁ በሰላም አሳድጉ። በቃ ይኸውልሽ ሲመጣ ሌሎችን ሰዎች ዲስሪስፔክት አድርጎ ከመጣ ማንም ሊያከብረው አይገባም። አይችልም። የሆነው ነገር ካለማ እሱ ሲያከብር ነው የሚከበረው እንዴ? ማን ሌላውን እየናቀ እሱ ክብር ቢፈልግ jalqaba irratti jechuudha Abrahaami eenyuun iyyuu tuffatee hin beeku an akka kiyyatti argee hin beeku jechuudha tokkoffaa si dhiise malee akkasumallee bakka haadha manummaa kee kabajuu dhiise malee akkasumas immoo maal jedhama yaa gooftaa koo si faana ta'uu dhiise si hin fedhweedhe yaada kee umarrayyuu kaa'uu didi malee Abrahaam nama baay'ee kabaja dhugaa dubbachuuf namaaf iddoo guddaa qaba jechuudha akka nama bakka abbaa qabeenyaa ta'etti iyyuu miti gadi jedhee jechuudha namoota gadi jedhan faana namoota daka jiranii ol kaasuu nama yaadudha malee Abrahaam eenyurriyyuu salphisee hin beeku eenyuyyuu kabajuu dhiisee hin beeku osoo akkas ta'eera ta'e akka barbaade asee akka barbaade waan barbaade ta'e mana isaa keessatti jechuudha xarapheessa sana fuudhee mataa isaatiin dha'uu dadhabee miti jechuudha yeroo baay'ee immoo argataniitti yoo ta'eera ta'e calluma jedhee jechuudha calluma jedheetti dubbii nama kaabaasee akkasumas immoo wanta namni taasisu ilaala Abrahaam jechuudha Abrahaam dhugaan siniin jedhame gowwaa miti gara laafummaa akka jiraatetti ta'ee jechuudha baay'ee gamna jechuudha isa kanadha anaka kooti ruutaan jechuudha wanta kana seeratti iddootti deeffadhuuti erga hin barbaanne erga hin taasisne yookiin immoo wajjin jiraachuu hin feene ta'e jechuudha waan isa faana qabdu jechuudha hidda kee walitti jiru dhala kee sana waliin guddisuu irraatiin kan hafe kuti bakka waan hundumayyuu jechuudha waan isaa jechuudha maaliif waan barbaaddu fakkaata waan feetu daaniin fa'ii amma akkasumallee isaan illee sirratti galuun isaanii jechuudha bakka waan Abrahaam bakka barbaada yookiin immoo waan Abrahaam akka gargar sirraan baane akka xiiqi fakkeessanii waan hojii akkasii hojjechaa jiran fakkaata jechuudha guutumaan guutuutti enna sakan የማቻቸው አቦ አሁን ስለሱ አይደለም አሁን ልክ ነው እንደዛ ሜሮንን ማለት ንግግር ነው የተናገራት ሜሮን እኮ ለኔ እህቴ ናት እህቴ ሩታ asirratti jechuudha ebelusheen obboleessa kiyyatta ebelusheen obboleetti kiyyatta obboleettiin kee jechuudha eenyudha isheen obboleettiin kee kana dura jechuudha hin beeknuette meerii kan jedhamtu jireenya ruutaa keessaa bahe obboleetti ta'uu kee nuti hin beeknuette guyyaa gaafa tokkotti immoo jechuudha maqaan intala kana maatii kee keessatti dhaamee hin beeku iitee hin jedhini oma hiriyaa koo jedhi yoo barbaaddellee jechuudha si galeera meelaatti kana dura hin beeknuette dubbatteetti yeroo jalqabate baate manaa jechuudha
አንቺ ለሱ እህቱ እንደሆንሽ ሁሉ አንቺ እንደምትቆረቆሪ እኔ እህቴን በማይሆን አንቋጣት ሲያንቋጥጣት ይደብረኛል። ሲጀመር እሱ ብቻ አይደለም ሩታ ቅድም አሁን እኮ ከዚህ በፊት ብዬሻለሁ ከዙሪያ ይሰዋርቂ ቅድም እንኳን እንግዲያው ቤትሽ ነው እኔ አንቺን ፍላጋ ነው ቤት ነው እንግዲህ ስሚ ከዙሪያ ሰውላት ማለት አይደለም እንደዛ አይደለም ግን ልክ አይደለም መግባት በሌለባቸው ቦታ ታሪክ ህይወትሽ ላይ መግባት የሌለበት አይነት ሰው አለ መግባት ያለበት ሰው አለ rakkoo dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Inni naannoo keerraa fageesseedheeni maaltu fagaateenna kana jechuun isaanii dubbiyyuu nama dhoowwu wanta ta'aa jiranii argiteetta kanii egaa deef jedheen jechuudha. Siiniif taana marga keessan ስለዚህ ካፍሽ ጋር መለየቱን ፈልገሽው ነበር ማለት ነው። ማንም መጥቶ እዚህ ጋር ማይሆን ንግግርም ሆነ ዲስሪስፔክት ሲያደርገኝ እንዳትናገሩ ወይም ደግሞ ታረጉ በስነ ስርዓት እንድታወሯት ፈልጋለሁ ያሉት እንጂ ማንም ሩታኛ አስቀየመንሽ እንዴት እንደዛ ለማለት ፈልጋለሁ እኮ ማንም እያልሽ እኮ ነው። አሁንም ንግግርሽን አስተካክያው ነው ራሱ ብቻ ተይው በቃ ምን ነገሮች አይደለም። ዳኒ አሁን አንቺን ጠቅሞሻል። የምር ግን ጠቅሞሻል። ዳኒ ጠቅሞሻል። አሁን ከዚህ በፊት ባደረገው ነገር አብሮሽ እውነት እርግጠኛ ነሽ? ስለዚህ ያደረግሽው ነገር ተመችቶሽ ነበር ማለት ነው? ጥፋቱ ሁሉ ተመችቶሽ ነበር? እርግጠኛ ነሽ? ስለዚህ ካብርሽ ጋር መለየት ትፈልጊ ነበር? አንቺ ነው ረዳሽኝ አይደለ? ልጁ ያለው ራስሽ ጋር ነው አይደለ? ስለዛ ጠብቀሽ ማሳደግ ኃላፊነቱ ያንቺ ስለሆነ ይሄንን ነገር ከድሮስ ጀምሬ ኃላፊነቴን በደንብ ነው ከፈጣሪ የተሰጠኝ ነገር ስወጣ የነበረው። Ayyee nagaa fayyaa ta'a fataa zanaadha garuu jechuudha akka kiyyatti sinii osoo walii galtanii jaalala iyyuu dhamdhamatanii osoo waan mattee tokkoon ta'een dhaxxanii jechuudha ingata dhala godhattan fakkaata meeroo ka walumaan ilaalla wanta ta'u siniin jechuu jaaladha nagaa fayyaa ta'a.